Namni wanni qomaata bar. Namichi qomaata bar. Nyaarra koo. Kunoon iddoo ulti minilikii kana waan Amaariyaa dubbatu nama Amaariyaa dubbatu qofa namicha funyaan hin qabne tokkotu waggaan dhufee shallalaal. Oromoo tokko keessatti hin argitu laal. Kan dhume saba biraa Amaariyaa shallala namichi Oromoo ta'u wanta isaan beeku Amaariyaa shallala qofa namichi kun achi. Tokko funyaan kan hin qabne tokko waan cafaqoo tokko namicha namni wanni qomaata bar. Namichi qomaata bar. Nyaarra koo fanjii narkuutti jechuuf namicha qomaata achi wanni jala kaanii abbaa tarbanyaa godhanii shallalchiisu amma dhiyoo kana wanni godhan malee dhaaban malee maalinni seetan sobeessaa barre seetan gaafa namni achi aduwaadhaa lolu jarri kun maal baatti okkoteedhaan daadhii baattee fa'aa deemti duuba in sirbiti fa'aa duuba laal in tsallaati kaawwaan maal egaa wanta fa'aa baatti ilaalisi jedhee wanta fa'aa baatti mataatti babbaatteet maatii dhufee maal jetti wanni akka propaganda ta'uu ishiiti bar kamannaa sanatti gaafa lolli sun raawwatu warri gomboo baattu warri fitfitii tokko fitfitii agingilii tokko beekta guddaa tokko amman kabajamti sinqii baattee deemti agingilii kabajamtu tokko argiteetta waan wanni sana agingilii sanatti fitfitii baatti beekta eessa inni aadaadhaa lolu jarreessa jirteeti maacoosa salaalee kana jirti as bar karaa kanaan deemti bar amma maacoosa sana dubbatu laale fikte as jirti bar daawitiin abbabdi gaafa namni galu dibbereemti laki garagaltee ila ishii dura achi telekoomii silkiin hin jiru maaltu hin jiru odoodhaan aadaadha namni moo'ee jennaan maal goote as garagaltee moone jettee minilikitti himte laal nutu moo'ee jettee laal duuba jirtii yukaa argite asii fitfitii duubaa baatti laal daadhii duubaa baattee gana wanti siinqii makiinaan hin jiru sageessiti laal gaafa lolli xumuramu tokkoffaa taatee riippoortii gooti miniliki dajjaasmaach giraasmaach fitaawuraarii maal ta'an ammas warra agalgilii baattee qabsoo Oromoo keessa duuba deemaa baatee tas garagaltee fitaawuraarii sobduu oo walitti dubbanna jenne maa dubbachuu maaltu otoo walitti dubbanne wal finnaa bar amma kadhiifneef oo dubbatte achuma waraabessa kaka'u jedha jenne sodaan amma sodaan kuni nama afaan keessa qaqqabannee jennu sodaan akkanaa kuni